Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan nagayaa fayyaa keessanii? Obboleewwan too kabajamtoota jaalatamtoota maatii Ummu Ajab. Guyyaan keessan akka tolu yoo barbaaddan galgala jawwaalaaf yeroo hin kennina. Wallaahi waan baay'ee. Ani yeroo hedduu yeroo galgala hirriba arafadee rafu jechuu wallaahi ganama yoo ka'u yaa rafa rafa jara geegessa rafaa jechuu rafa hojjedha. Kazaan gad deebi'ee yoo rafni abadan fayyaan ta'u guyyaa guutuu. Innaa dubbii tiyya dursee wanni isiniin jechuu barbaade galgala gizee yoo rafan ganama gizeen ka'an. Ka'uu bichaa osoo hin taane gammachuu qaban bakka hirribni galgalaa kun baay'ee tokko fayyaa siif kenna maal akka ta'e hin beeku. Amma fuulli kee ilaal xalalaa duraa yeroo viidiyoo irraa agartanii fuulli si iitayaa hirriba dukaa kee godhata. Har'a garuu deebi'ee hin rafnee gin natsaa fuulli kee bakka akka nama bakka satatti na jedhee gizee rafe jalaa dhiitadhee jechuudha jalaa dhiitadhee. Isinii galee na maal isin jechuu barbaade maal haasa'uu har'a isin fakkaate waan na ajaa'ibu gizee hedduu kana na keessa deddeemu jechuudha. Muniiraa Muhammad mana isii jalaa diigame argee baazaa ka isiin sun shira mootummaa qofa osoo hin taane maa sarraatanyoota itti aaree natti fakkaate akka hubadhetti. Garuu alaa kulli haalii namoota hedduu bara kana keessa bara dabre keessa biyyootaa fi gandoota garagaraa Oromiyaa fi naannolee garagaraa kana keessatti manni diigamaa ture kana yeroo laaltan isin warri mana osoo hin ijaarin waggaa meeqa biyya ormaa teettan ofii kakaayyoon keessan mana ijaaruu ta'e kan mana ijaaruu dadhabdan osoo hojjettan manuma kan ijaaruun haga gaaraa kan isin ulfaatte beellamni waggoota isin lixe kun jechuudha. Ana amma isin keessaa takka. Ani isin keessaa takka. Birriin hin dhabamne ni hojjetta ni fidda birriin ni jira walitti qabda uqqubii seentaa hin dhuffadhu jedha jettaa ittiin hin nyaadhu jettaa warqiin hin bitadhu jettaa lubbuutee tana azabdee qabdee birrii walitti qabuun kee hin hafu. Kaayyoo keef jiraachuun hin hafu. Garuu waan feete san gootee hin dandeenyu godhu. Sunillee maaliin ijaarsa manaa. Warri jalqabellee xumuruu ka dadhabe meeqaatamtu jira. Ka osoo inni hin xumurin manni isaa jalkaa diiggame meeqaatamtu jira. Isaa xumuruu ka'ee dhiibee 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 waggaa meeqa xumura jalkaa diiggame. Kan immoo xumurate akkuma qixuma anaaf sihii biyyaa bahee bakka yaadni isaa guutuun manuma isaatirra tahee wanni guutuun manuma kana dhiibee dhiibee ganamaa galgala nyaatu ka'u liqii kaan irraa guure kaan irraa guure ijaare xumuree gaafa itti gala jedhee hojii meeshaalee manaa ajajatu. Fakkeenyaaf nama akkanaaf si jechuun irra itti gala jettee meeshaalee manaa ajajattee kaan fiddee yaa rabbi uffe alhamdulillah waggaa takkitti waa wayii harka qabadhee gala jettu manni sii diigama gaaf kaanii dhufe. Karaan itti guree yookaan mootummaan limaatiidhaaf barbaanna jedhee jechuudha. Qaldimatti limaatiidhaaf barbaanna ee nama waggaa meeqa xaaraa ture kan gaaran dhiibamne dhiibu kana jechuudha. Amma as keessa maal taazzabe beektanii ani wallaahi billaahi obboleewwanti namni haga ana waa'ee ijaarsa manaa yaadu hin jira. Mana dhabee miti. Gin subhaanallah namni haga kiyyaa mana kiraa jibbu inuma hin jira natti hin fakkaatu. Maaliifii naan jedha. An mana kirallee galee hin beeku. Warri keenyallee mana kiraa galee hin beeku. Hin qabna mana katamarraa hin beeka namni beeku. Yeroo magaalaan sun hin jirretti abbaan kee lafa magaalaa san irraa mana qaba. Mana kiraa namatu gibbii keenya keessa gala malee nu mana kiraa gallee hin beeknu. Maaltu akka na jiilche bichaa rabbiin gaafadha. Maanummaa kiraan jibbu. Amma yoo taa'ee ilaalu mana katamarratti ijaaruu barbaada mana guddaa kana. Sanuu mana mana dasaasaa akkana mataa jala kaata wayiin barbaadu beeka. Manumi bareeda kana ijaaruu barbaada. Ka gimbiin isaa cufamaadha. Bar keessa taree ijaaba jabadhee buuse. Hanga mana gimbii qabu ijaarradhee gimbii kiyya keessa akkanatti ashkaraakaruu danda'utti biyya Itoophiyaa hara ijjabadhee ijaaba kiyya godhee ani xirii keessa deema abbaan barbaada xirii tiyya doonquuni osoo qulfii yoonni hin jenne banee seenaa. Ani immoo ijaaba kiyya aga yoomi yani qe'ee kiyya keessatti ofirraa baasee haara fudhatuu hin qabu akkamitti qe'ee kiyya keessatti illee ijjabadha. Itoophiyaatti yoo yoo ijjabattan qe'ee keessa illee ijjabatuu qabda namni si seenu bargadee sitti seene waan ta'eef jechuudha. Sababa kanaaf gibbii gimbii qabu barbaada sanuu isin ajaa'ibsiisa jechuudha. Garuu gibbii gimbii qabu miti gibbii gimbii hin qabne hin ijaarre. Ufii minyootiin as keessa jiru, yaanni as keessa jiru kana. Haya, laalee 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 laalee, osuma hojjedhu, osuma hororfadhu, osuma akka namaatti dhufatin, akka namaatti maal hin jedhin, akka namaatti maal hin jedhin, kaayyoma kiyya kanaaf jiraadhe jiraadhe, xumurarra yeroo amma arguu warroota ijaarratan jalaa diigamee yeroo argu kana maaltu na dammeesse beetanii? Ahaa, maybe wanni hunduu keerimaaf jedhanii. Warri seenaa Nabillaahi Muusaatii fi seenaa Nabillaahi Qadir san dhaggeeffattan yoo jiraattan, seenaa sana keessatti wanti Nabillaahi Qadir godhe sun Nabillaahi Muusaa obsa dhoorge. Sii galee, isinii galte? Gaafuma imala wajjin eegalan Nabillaahi Muusaan Nabillaahi Qadir Nabillaahi Muusaadhaan, "Na wajjin dallayxee hin dandeettu, imala kana na wajjin hin xumurtu, dhiisi, obsan qabaattu na wajjin," jedheen. Jennaan, "Rakkoo takka hin qabu, ni obsaa, hin arga wajima kee," jedhee duuka deeme jechuun. Nabillaahi Qadir waa hedduutti amaa ture jechuu. Lubbuu ajjeesaa ture, manneen masaakinaa diigaa ture, akkasumallee mootuyyuu doonii miskiin ittiin wanni jedhu kan tole isaa yaabbise uree dhoose. Kazaan boodarra gaafa Nabillaahi Qadir kun, Nabillaahi Muusaan kun obsa dhabee, obsa dhabee, obsa dhabee dubbatu, "Kalaas, amma asitti hin gahan, dhaabbadha," waliin jedhan. Kazaan hin ibseef jechuu. Nabillaahi Muusaan sababa waan kan hunda godheef ibseef Nabillaahi Qadir jechuu. Nabillaahi Muusaadhaaf yeroo ibsuu fi wanti hundiinuyyuu, wanti ta'ame sun guutuun, badiin guutuun, fakkeenyaaf ilmoo kichuu takka fuudhee ijoollee keessaa osoo taphattu qalee sun guutuun keeriif akka ta'e, ilmoon sun booda gaafa guddatte ilmoo siif hin milkoofne gartee, ta abbaaf haadha ittiin milkaa'an osoo hin taane ta abbaaf haadha ittiin hongahan akka taate, ammallee deebi'ee Rabbi ilmoo biraa abbaaf haadha sani kennuu barbaade akka ta'e jechuudha. Ergama Rabbi biraa qabu jechuudha. Nabillaahi Qadir kun itti hime. Ammallee hin deeme warabbal qaba. Andaa'u asin himuufi miti, seenaa san waan baay'ee dhageeffadhee fi waan baay'ee irraa baradhee fi jireenya kiyyoo jira amma waliin naa dhufteef isinii hima malee jechuudha. Tartiiba osoo hime ni hima, seenaa san baay'ee tokko dhageeffadhe. Kazaan ammallee doonii ho'ii tola isaa yaabbiste jechuudha. Doonii sanillee gommaa dhoose Nabillaahi Qadir kun. Kazaan Nabillaahi Muusaa, "Maaliif jarri kun misaaba malee jiru tola nu oolani? Maaliif doonii masaakinaa kan akkana gootan?" Doonii san immoo booda akka mootummaan biyyattii dhufee doonii san irraa fudhatu. Saniin booda halaas ammallee keerimaaf amma doonii sun immoo yoo dhooteetiin achi keessa jiraatte immoo doonii san booda jarri sun tolfatanii akka itti fayyadamuu danda'an. Yoo doonii sun natsaa taate immoo akka namni biraa dhufee irraa fudhatee doonii sana lolaaf itti fayyadamu hedu. Isin galtee? Keerimaaf bakka booda wanni dalagsuun boodarra keerimaaf akka ta'e. Zaan amma umma jabillee haa ta'u, obboleewwan biyya ormaa kana keessatti mana ijaaruudhaaf arrii hin baasne, waa isinitti nafni gariin ka arrii baasallee dhabamu. Mana ijaaruuf hin hojjetta, hin hojjetta, hin hojjetta, garuu ijaaruu hin dandeenye. Sababni isaa maali jettee yaadda? Sababnummaan ati mana ijaaruu dadhabdeef suni maali jettee yaadda? Yookaan namuma tokko si jallise. Namni sun illee hammeenyaaf osoo hin taane keerimaaf sitti jallate. Yookaan waa bittee waa kasarte, lafa bittee waa kasarte, yookaan ijaara bittee karaa irra si harkaa bahee dhaabde. Osoo ijaartee xumurtee jechuudha, anummaan tun osoo ijaaree xumuree waa hunda godhee sa'aa kanatti hin gala sa'aa an jedhee meeshaa alarraa fidadhee, miiraan guutamee, gammadee, soofaa, algaa, biffee ajajadhee, kalaas arabiyaa majlisii ajajadhee, meeshaa manaa kana guutuu bitadhee, qophii bakka inshaalla ji'u 5 ji'a bichaa hojjetadhee gala jedhu, manni kee diigama sunaan jedhanii hoo. Mi'a gartanii miira jara warra mana jalaa diigamuu sana. Miira isaanii sana gartanii, osoo akkas naan jedhanii maal ta'e na laata waan jedhu. Diiguu dhaabuu hin dandeettu. Kaasan siif hin kaffalamu. Sagaleen kee hin dhagahamu. Ka waan kana godhu mootummaa. Ta biyyattii harkaa qabu mootummaa. Ati dubbattu hundoo yoo dubbatte haadha san si jala ajjeesuu danda'an, achitti waa tante waa jettee achitti dubbattee isiyyuu si jala ajjeesuu danda'an. Abbaa kee waa godhuu danda'an. Sababa mana kan keetii san atoo maraachuu dandeetti. Meeqatama Rabbi obsa kennee fi har'anaa fi ati warri hin ijaarin, warri kaayyoon keenya mana gimbii, mana guddaa ijaarra jennee teennu nuti jechuudha. Warri hin ijaarra jennee teennu kun kaagana Gaafa warri gaafa ijaarames jalaa diigamu hoo hagam. Agartee ifaajee ta'e waggaa meeqa walitti qabdee walitti qabdee walitti qabdee walitti qabdee gaaf tokko dhufee boora sammaayyuu akkanumatti gad farrasu agartani manneen akka inni jijjiru manneen haarawaa kanneen ka diigamaa jiru jechuudha. Agartanii miira gaafa sanii miira gaafa manni kee ati xumurte waggaa meeqa itti xaartee dhiibdee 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 har'a qalamii hafe siin jedhan har'a chaakii hafe siin jedhan har'a jala hidhaa hafe siin jedhan har'a balaaxaa hafe siin jedhan amma shawaa hafe siin jedhan amma kana hafe siin jedhan liqeeffattee makaraa meeqa argitee makaraa meeqa argitee gaafa ati ijaartee xumurtee hin gala jettee meeshaa manaa ajajattu ijoollee meeqa ijoollee meeqa amma akkasitti akkas naan jedhan takka meeshaa hojii arganna jedhee kanaan dura isin himee ture mucattooti walii gallee turre miidiyaa kanarratti tiktook irra walii gallee na jalaa baddee jedhe gizee galuuf deemu sana isii hojii argatu dura gillaa akkosii na jalaa badee ani isiin qabannee maqaa tiktook isiin milkeeffanne garuu kaargoo wajjin erganne inni walii gallee jira amma haga deebi'e kana gaaf tokko tiktookii liivii irratti ta'ee yuutuubii viidiyoo ta'ee viidiyoo waraabe viidiyoo waraabe san irratti natti dhuftee bara anaa anaan jette natti fakkaate hin beeku akkamitti akka natti dhufte garuu natti dhuftee jirti saniin booda kalaas wajjin ergannaa naaman jedhe immoo anuma seefii qabate wallaahi laazim hin beeku bargaaf durallee akkana biraa gale amma hin ergannaa wajjin jedheen hajjii kana irratti. Sababni immoo isii nama obboleessaa wayii achi keessaa qaba jette bakka kaargoo sanii kanaaf hin jaaladhe maaliif hin jiran ijoollee wajjin erganna jedhan isiin immoo obboleessa bakka kaargoo sanii qaba jettee gatillee nu laaluu danda'an bakka qaraxaatitti jechuudha. Sanuma sanii yoon jedhuun ani hafee barnaan jette wallaahi. Ani hafee bara bibti ani asuma waraqaa dalagadheetinni asuma taa'u mana keenya jalaa diiganii barkaan xumuradhee hin gala jedhee naan jette wallaahi laazim. Mee yaaddanii fuulee wanti obsa isaanii rabbiin kenneef. Uuyi yeroo takka takka nuyi warri dhiibe kunillee keeyrimaaf warri dhiibee ijaaruu dadhabe kunis keeyrumaaf. Keeyrimaaf wallaahi keeyrima meebii rabbiin nutti beeka. Aniif atiin tun gaafa mana ijaarree xumurree manni keenya sun akkasitti diigamu yookaan aniif atiin tun warra maraaturraa ta'uu dandeenya. Warra dhibamee of dhabuurraa ta'uu dandeenya. Warra of ajjeesurraa ta'uu dandeenya. Ayi taawwaqamu. Rabbiin waan nu keessatti waan beekuuf mana kan akka nu ijaarre nu godhuu danda'a. Wallaahi laazim. Gaqqabee yaade osoo warri amma mana jalaa diigamu kun warruma an wajjin qixa kiyya biyyaa bahe. Warra zamana mallasaa biyyaa bahe mul'atu jechuudha. Warra zamana mallasaa biyyaa bahe. Ani gizee mallasiin du'u san biyyaa bahe jechuudha. Sini galte warri amma mana ijaarratee xumuratee manni isaa jalaa diigamu warra gizee san biyya arabaa kana dhufe warri achi dura ammaan dhiisa. Isaan namni lafti isaanillee gaawii ta'uu dandeetti. Warri amma manni jalaa diigamee manni isaanii xumuramee jedhu warra waggaa 10 akkas itti xaaree xumuratee uff jedhee bakka hamma xumuree jedhee galuuf deemu jalaa manni diigama jechuudha. Meebii anaaf ati warri ijaaruu dadhabne kun warri birriin kenna waa hundaa hin gootii manuma ijaaruu dadhabde tun rabbi waa nutti beekaa mana nu ijaaruu didee kanuma dubbatuu dhufe kanuma haasa'uu dhufe. Wallaahi duraan bakka wanni haga ana hanta haga maamaatii gatee bahee ka duraanii caala yoo haga maamaatii gatee bahee kana keessattuu waggaa sadiin kana kaayyoon kiyya waan biraa hin turre hadaamarra mana ijaaruu bicha waan biraa hin turre hadaamallee ishiin ta'uu yoo barbaachisaa ta'e shaashamanirra mana ijaaruu ture kaayyoon kiyya. Waan tokko birriin tiyyallee hin afoolline maal gootan. Hattaa gizee galee deebi'u sana gizee gale sana riyaala gatee asitti Kataar irratti riyaala gateet biyya gale'an. Dhiisi naan jee abbaa ijoollee fiddeen dhufin hin ergin illee dhiisi buuka irratti hin galchiin naan jedhe. Riyaala as kaahee Itoophiyaa galee deebi'e. Mana ijaaruun akka hin danda'amne abbaa ajabu amanuu dadhabee jechuudha. Hin danda'amu shaashaman irratti waggoota dabre mana ijaaruun yoo bara kana heyyama gad lakkisan malee. Amanuu dadhabee wal finne maan ijaarre maan jalqabne. Amma maal isiniin jechuu barbaade? Nuti warri mana hin ijaarin kun mana hin qabu, mana hin qabu, mana maaliif gala? Odoon ijaarranne gala, ijaarsa jalqabu booda ganaa waggaa meeqa booda nama ammoo ijaarsa jalqabe ijaarsarra jiru jira. Osoo akkana jettan biyya ormaa keessatti aanaan aaliin warra keessa haadha fi abbaa keessaa namni tokko irraa jalaa du'anii jechuudha. Kanaaf waan godhuu hin dandeenye tokko waan ati godhuu hin dandeenye tokkoof rabbillee cinquu hin taatu. Maaliif keerimaaf godhuu dadhabde? Bar silaa birrii eega qabaatte waan kamuu godhuu hin dandeetta. Gin birrii qabaannet kaayyoo qabaannet osoo hin nyaatiniin osoo hin dhuginiin osoo hin dhufatiniin osoo birrii keenya dhabbaa kennin osoo qubii seennu osoo walitti qabnu osoo kuusnu osoo kuusnu godhuu dadhabne fakkeenyaaf. Kuni maaliin ta'ii rabbii malee waan hin taaneef godhii rabbii malee waan tokko godhuu waan ati hin dandeenyeef. Wanta san immoo Rabbiin wanni sitti jabeessee godhuu si dhorgu, odoo ati du'aayii kadhattu, osoo ati boottu, "Yaa Rabbi, mana na ijaari, yaa Rabbi, kiraa na baasi, yaa Rabbi, ilmaan tiyya bakka harcaate walitti naa qabi," odoo ati jettee boottu, du'aahiin teessuun ka qeebalamuu diddeef hammeenya fi miti. Hammeenya fi miti. Maybe birriin kee itti bahee manni sun osoo ijaarame, warra bara kana keessa, bara dabre keessa manni diigame jalaa diigame keessa takka ta'uu dandeetta ati jechuudha. Ani akkas jedhee fudhadhee ammaan tasgabbiina qabdi qalbiin tiyya. Kana laale, wallaahi nin tasgabbaa isinin jabbolee. Wanti natti gadi dacha'e maaliif jennaan, yoo akkana manneen kana fakkaatu kun diiggan itti fufuu malee irraan dhaabbatu, hattaa magaalaa didiqqoo tanarraa jechuudha. Hattaa mootummaan lafa uummata irraa fixe, mana uummata irraa fixee raawwate, gabarirrallee lafa fixaa jira amma jechuudha. Warra ijaarrate, warra bitee magaalatti ijaarrate mana irraa diigaa jira. Daarii daarii irra immoo gabaree irraa lafa guuretti kan daganaa immoo ammallee sanis waldaan gurguraa jira jechuudha. Bara odoo lafuma gabaree sanuu warra mana irraa deeggameef bakka buuse, takka takkarraa bar birrii xiqqollee taatu gabareedhaaf kennee warra mana ijaarratu sani bakka buuse, takka takkarra hin jiru. Warri mana manni jalaa diigame kaasan isaa kaffalamu hin jiru, lafti isaaf kennamtu hin jiru. Akkuma nama maal inni isiniin jedhe, mana simbirroo agartanii mukarratti yoo jalaa inni jette, ati muka sanitti ajamtee muka san diidasaa, mana simbirroo san dhayxee bakka biraatti hin ijaartaa fi hin ijaartuuf isin yaada isin deemtee gamaa gamana wiixaa walitti guurtee ijaarratte waan ta'eef jechuun, manni simbiraa sun akkasuma diigamaa jechuudha. Buuphallee of keessaa qabaatee, ilmoolee of keessaa qabaatee, bakka harcaasa diide waan tokko buuphaa san bakkoo hin keettu, ilmoolee simbirroo san bakkoo keettee guddisuu hin dandeettu. Kalaas hin duuti akkanumatti. Yoo dhuftee haati guurratte guurratte, haati dhuftee hin guurratin ni duuti jechuudha. Walumaa galatti akkas ta'e mala. Shamarran keenya biyya Arabaa kana keessatti mana ijaarratanii manni jalaa diigame, bakka akkuma mana simbirroo ijaarrateeti Itoophiyaa irratti. Kakaasan tokkoon kennamee ka tasgabbaa hin turre. Nama waggaa meeqa xaarii mana ijaarrate kana, mana ijaaruu jechuun salphaa miti, meeshaan guutuu guddiidha, guddii kana ijaarrate kana kaasaa takka malee. Argitan uummata, nama meeqa maraate, nama meeqa of ajjeese, wallaahi laazim nama meeqa dhukkubsate, nama meeqa hamileen isaa dhahame, biyya sanuu akka jibbu taasise, nama meeqa, haadholii meeqa irratti gadi diigan, odoo keessaa haadhaaf abbaan hin ka'in mana ilmoon isaanii waggaa meeqa irraa fagaattee gubattee ijaarte irratti gadi diigan jechuudha. Argitan yoo ta'e, manni wayii argan jiran, ija kiyyaan manni meeqa arge jechuudha. Ilmoo isaanii gubattee mana ormaa keessatti ijaarte. Wallaahi Rabbiin obsa kenneef immoo warra mana irraa diige kana Rabbuun beekaa keessaa filate, obsa keessa waan argeef Rabbi wannoo tana isin dandeessise. Warra balkaaba mana ijaarrattan kana filateet Rabbi kanumaayyuu ka godhu. Ani akkas jedhee yaada. Nu warra birrii ta'een afoollessee afoollessee osoo godhuu dandeenyu manuma ijaaruu dadhabdee, birriin ta'een garuu bakkuma manaa tana dheessitu kana immoo anumaaf sihiif yaade obboleettiti. Waanuma naafsee obsa hin qabneef maybe manni keenya iddoo ijaaramee xumuramee deeggamuu hedha. Hin baay'atu. Rabbiin bar waan booda dhufu beeka. Booda gaafa manni keenya, wanti seenaa Nabillaahi Qadiiriif Nabillaahi Muusaa isinii kaase, Rabbiin waan booda nurra dhufootu waan beekuuf dursee akka nu waan sana hin goone nu godhe. Wallaahi hin beeku, ani neenja maal akka ani kamanni maa ijaaramuu dide, waan an jette, waan an jedhe maa godhuu dide jedhee gizee itti ka'u abbaa jabaa kanatti itti la bakka waan itti jijjiiramu kana osoo ijaaramee manni sun waa ta'e hoo maal akka ta'u natti mul'ate jechuudha. Waa meeqan nan mul'ata. Liqiin an liqeeffadhee fuula namaa dhaabbadhee mana sanitti fixan. Ammallee mana ijaaruu jalqabu jechuun wallaahi freedom siin kennu beekin, cinqatta. Ganamaa galgala mana san xumuruuf jettee, arabni illee yoo si aggalaammatte, haga mana kiyya xumuradhu jetta. Kiyyoo waan hojjettu wayii, waan jalqabdu wixinee wayii lafaan qabaanne anja isaaniiti. Hojiillee deemtee jijjiiratti jettee agarbaadde jaazaa teettee hojii biraa jijjiiratta. Garuu hojiin argadhu booda mana santu na jalaa dhaabbata jettee, ijoollee meeqatu mana hadhaan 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 buqqee taa'ee dalagatee mana san dhiibbata. Mana akkasii isaan ijaaran san dhaqanii jalaa diiganii jechuudha. Walumaa galatti isiniifillee Rabbiin keerii haa fedhu. Maybe Rabbiin mana akiraa isinii waan ijaaree qabuuf. Wallaahi obsa qabaachuu jechuun, akiratti mana qabaachuu jechuun addan jiru tokkoma. Namni obsa qabu akiratti Rabbiin warra obsa qabu, warra obsaa keessanii kana Rabbiin keerii ofiitiin wallaahi gammachiisa waan ta'eef, isinillee lafan jirtan warri mana isin jalaa diigamee, Rabbiin boodarra waa isinii qopheessee jira. Maaliif obsa qabdan waan ta'eef mindaa obsa keessanii Rabbi biraa qabdan. Nullee warri hin ijaarra jennee ilmoo sabiyyii gannee ani faanti jechuudha. Ani faanti manuma kiraa meeshaa guuree hin galu uuu jedhee mana kiraa abbaan ajaba wanni itti adaamarratti gimbii mana gibbii guutuu jechuudha. 15,000 kaffalee natti dhufe jechuudha. Deemi Adaamaa galee hagan dhufu achitti hojjedhuu naan jedhe maamaa wajjin jechuudha hagan maamaa de. Wallaahi laazim amma nama kiraan galu uuu ani warrummaa mana na kireessu nyaara natti guurin jedhan obsan qabu. Hin danda'an. Bakka eega sirraa fagaachuun hin hafne, eega si biraa deemuun hin hafne, biyyuma alaa deemee lafatti maqamnu sana irratti mana Adaamaa lafa qabna. Lafatti maqamnu sana biyya alaa deemee ijaara malee hin ta'u. Waggaa 2 waadaa naa gale jedhe akka mana sana ijaartu. Si ijaara naan jedhe. Hin ijaartaa? Eeyyee. Waggaa 2 naan ijaartaa? Eeyyee. Akkasii waggaa 2 ol isa qajeelche. Mannummaan kun mee ijaaramuu miti mee haa jalqabamu. Akka nama kiraa keessa galee kana hirir jedhee abboo jibbee kamar baniin aadam nagaan kiraa keessa galtee ilmoo horaa jirtu kana. Silaa osoo gisee san kiraa galee har'a maamaa tiyyaa obboleewwan meeqa dhalaafi. Hin galuu kirama san jedhe garuu haga har'aa waan san godhuu hin dandeenye sin ajaa'ibsiisa. Godhuu hin dandeenye bakka birriif hin dhabne. Innillee birrii na jalaa balleessee miti ni jirti fakkeenyaaf gaafa galu sanuu lafas bite birris qabee gale giwwama hin godhe jedhe kan rabbi hin godhiin manaan jedhe bakka. Waan obsa kiyyoo keessan na beekif ta'a. Maybe Maybe waa wayii rabbi natti beeke. Bakka kalaas rabbi yoo fedhe inni godhuu hin dandeettati. Bakka birri isaan tante isaan waan biraatiin godhuudha. Wallaahi laazim namni akka kiyya mana kiraa jibbu hin jira. Namni hundi keenya hin jibbina dubartoonni mana kiraa gin kiyya adduma. Akka waan kiraa galee akka waan kiraa galee hin jiraa miti wallaahi billaahi. Kiraa galee dararamee kanatti na jibbisiisa manni kiraa rabbilee wanti osoo kiraa galee hin argin jechuudha. Walumaa galatti ta'ii Rabbiitiin ala wanni ta'u hin jiru. Yoo Rabbiin waan wahii godhi jedhe ni ta'a. Yoo Rabbiin godhi hin jenne immoo iyyuu hin ta'u. Hin rafne naan jetti mucattiin. Inna maal isinin jechuu barbaade hin rafne har'a. Maal isinin jechuu barbaade nutis warri hin ijaarin keeyrimaafi alhamdulillah jedha gala hire hamilee teessan arga ilmoo teessan daha lamaa sadi godha ilmollee yoo deettan takka deettanii daftanii biyyaan bahina yoo deebitanii biyyaa bahuun jibbina baha chiggir ellewu aade sijjammar biyyaa baha yoo jette malee biyya taa'uu hin dandeettu biyyaa deebi'ee biyyaa baha ilmoo dhalee jettee yoo galte taa'uu hin dandeetta garuu lammata biyyaan bahu yoo jette biyya taa'uu hin dandeettu waan biyyaa si baasuu hin beektu ayyuuti shayxaan innaa ilmoo teessan dhala'a yoo dhaltan takkittiin dahina takkittiin gatina lama yookaan sadi rakkoo qabu haa guddattu walmummoccooraatumaan haa guddattu kasaan biyyaa baatan yoo barbaaddan jechuu rabbi isinii laaffise ilmoon risqii fiddi jechumattu risqiin isinii dabaluu danda'a baxaami risqii fiddi ilmoon dhangaa hamaamaa tiyya da'e arge qani hamaamaa tiyya da'e isa wallaahi risqiin nuti hin beeknu ta ajaa'ibaa ta ajaa'ibaa tun nuuf dhufte isin ajaa'ibsiisa girrimu nu jedhee girrimu nu jedhee ajaa'ib jenneen bara ajaa'ibaa tana maamaa tana jechuun ajaa'iboonni jenneen waa hedduuf ajaa'ib jenneen wanti amma jabaattu guutuun gaafa isin dhalatte numa nuu laafte Risqiin nuti yaanne guutuun wallaahi billa ta nu hin dheyne gaafa isiin dhalattu numa nuu dhufte nu ajaa'ibsiise hattaa gaafa isiin dhalattu san hattaa gaafa isiin dhalattu san wanni nu yaanne ofii nu dhufe bilbilamee kottu waan akkanaa fudhu jedhamee jecha abbaa jabootiin baxaami gammanne gaafa san innaa ajaa'ib waan baay'eef ajaa'ib taate baazawwee maqaan isii hiika baay'ee qaba of keessaa maal jechuu barbaade ilmoon risqii fiddi wallaahi ilmoon risqii fiddi Dabalaa dabalaa dahaa. Yoo isinii gamtee iyyuu isiin hin guddatti waan jiraattaniif beektan biyya alallee osoo deemtan ilmoo teessaniif jiraattan. Akkasii galaa itti dhiisaa galaa. Hin xumuramu manni illee galaa dhiisaa. Warri mana xumuruuf biyya ormaatti umurii fixxanillee manni keenya waggaa 4 iddoo jalqabde waggaa 4 caalee jiraannan wallaahi gali. Kilaasii takkitti irraa as adda adhu gali irraa as taakkaladhu gali. Achii dhiibda teettee. Haa dhiibullee baattura. Bara sa'aatiin dahaa namarra hin taraa yaa jama'atul kayir wallaahi laazima mucattiin tun na rifachiiste gaafa seenaa seenaa himtu san baxaami na asaasabde. Na asaasabde wallaahi laazima yoo akkana laaltan garuu waxxaatii fakkaatti. Waxxaatii fakkaatti gin bakka marsaan ji'a narraa dhaabbate naan jette waggaa 17 hojjette Dubaayii waggaa 3 hojjette ilmoo takkitti deette ji'a 3 biraa deemte Dubaayii waggaa 3 hojjette. Obboo daqiiqaan dheerata. Dubaayiin galte. Suudii makkaan makkaan madiinaatti waggaa 2 hojjatte. Waggaa 5 ammallee waggaa Lama hojjette. Waggaa meeqa? Waggaa 5, waggaa 12 irratti yoo dabalte waggaa 17. Waggaa 17 kana hojjattee gaafa isiin galtee heerumtu dhiira tokkocharra garaa naaf dide. Afur heerumtee itti dhiiste, quufe jette. Amma hundaayyuu heerumallee quufe jette. Duniyaallee ni qabdi, garuu idaa makiinaa harkaa qaban. Idama dhiirota itti heerumtee kan odoo kaffaltu, osoo isaan wajjin nyaattee kaanii kaan duubee guutu, namitti duubee guurti, duubee guurti beektanii, amala isiitirra nama duubee guuru. Booddee malaan beekon idaa akkamitti akka rabbahe, daawwiin rabbahe, makiinaa waraqaa harkaa qaban saniif dhufe jette. Asbaashtaal gibbiin isiin ila gibbiin isaanii haga bal'atu. Dachii irraa kasana fakkaata isaan biratti hektaaran dachii qaban, dachii kana ruuza akka irraa kaastu. Garuu amma adda simaa irraa gooti manneen kan hunda ilmoo tokkitti san mucaa tokkocha san qofa qabdi, mucaa abbaa irraa fudhatte. Fakkeenyaaf asbaashtaal ilmoon akka nama barbaachistu. Haadha fi abbaan dullooman bakka waan jedhanii, garuu jarri gaaf tokko ni deeman. Isin garuu waxxaateedha. Eenyu isii xoora booda? Ganaa guddifachaa ilmaan gandaa soqaa jirti. Odoo garuu intala takka qabaattee, intala lamaa sadii takka qabaattee, rabbiin fedhin malee, har'a ilmaan intala isii fuudhuu dandeetti, intalli isii isii bira deebitee isii jiraachuu dandeetti. Ilmoo tokko osoo qabaatte, ilmi tokko yoo ilma abbaa hojii deemu tokko isii bira hafuu danda'a. Asbaashtaal gin amma garuu qabeenya kana guutuu ka biyya ormaa deemtee akkasitti lafa bal'istee ijaartee, mana babal'istee ijaarte kana guutuu ka isii adda jira, ka haadha adda jira, akkanuma hafaa jechuudha. Mucaan ka haadhallee yoo mucaan fayyaa hin qabu, afaan hin dubbatu, obboleessa tokkocha qabdi sun afaan hin dubbatu, niitillee fuudhuu dide jette, manni haadhaa sunillee isii barbaadaa jechuudha. Ka ofii san gurgurtee ka haadhaa keessa jaartiin taatee teette. Wallaahi ilmoon baxaan ilmaan baxaan barbaachisaadha obboleewwan tiyya. Uuy, a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Yaa rabbi, ilmoo nuu kenni baay'ise. Wallaahi na sodaachisa yoo isin na himtu. Kanaafi warri mana hin ijaarin illee ofitti hin dhaarina. Ana amma haruu dhiise. Yeroo obboleewwan tiyya akkana hamileen isaanii cabee, mana waggaa meeqa itti faajan irraa diigan, mana waggaa jedhan, waggaa meeqa isaan ijaaree, mana ani ifaajee mana hin ijaarree, bagan ijaareen jedha. Osoo an argumni kiyya akkasi badee, yookaan an nama maraatu irraa ta'uu danda'a, yookaan rabbi obsa kiyya yoo waan na beekuuf, waan ana na beeku, sadarkaa kiyya, darajaa kiyya waan beekuuf, rabbi warra jalaa diige kanallee rabbi warra obsa qaban ta'uu waanuma beekuuf ta'a. Booda mindaa obsa keessanii isiniif kaffala jechuudha. Innaa akkas obboleewwan tiyyaa, taqaaxxalina sijjammar gizee ammaa wanti amma natti mi'aayaa jiru iyyuu hunduu, osoo danda'ame magaalaa irratti mana safety eeggate, duubaa duraan mana quality, mana bareedaa jechuudha. Birrii wuddiidhaan kiraa qabattee achi keessa ilmaan kan kee guddisaa, business alaa qabaattee jennaan kalli walli suuta qassi jettee ilmaan tee guddifataa, yeroo wa'iiti irratti ni bitta mana. Yeroo wayiiti irratti business kan sirri sii deemnan manallee ni bitta, ilmaan kan kellee waan warase warsii waan gootuuf yookaan shariikaa banuu dandeetta, waan wa'ii godhuu hin dandeetta, sii galee xankaaraa taatee hojjettee jennaan jechuudha. Wallaahi maaliif mana namaatiin irraa diigan jettee cinqattu? Ji'aan yookaan waan ji'a lamaa, waan waggaa bakka tokko kiraa kan ofirraan cuftaa raftee teetta kasaan keessa kalli walli. Kalli walli gibbii guutuu yoo fudhatte immoo mana kiraa gibbii guutuun dubbii hin qabu. Kan dubbii qabu gibbii keessa maatiin jiraachaa, ati immoo mana kiraa xixiqqoo tana. Kanaaf jabaannee hojjechuu qabna, jabaadhaa hojjedhaa. Miidiyaatti illee fayyadama haga tokko haga tokko mi'a carraaqa, akkuma ajaa'ibii tanallee gumtii tanallee carraaqaa miidiyaallee nama fayyada. Guyyaa tokkoo fi akkanumatti jettanii comment namaa jala deddeemuudhaan jiraa miti, yeroo keessan fixinaa. Isinillee namni haa beeku, isinillee nama wal bara. Isin nama hedduu beektan, namni isin hin beeku. Namni wal beeku miidiyaadhaan amma dirqama dirqama account bareedaa isin fakkaatu qabaadha. TikTok irra account banadha, akka uma argitaniif ammasa kazaan kara yuutuuppaa koottaa ችግር haala saniin hin deemna. Hin jijjiiramna bara tokko inshaallah. Zamanni keenya zamana teekinooloojiiti baazawee. Ani nama miidiyaa miti jedha maroo, hattaa anillee bar nama miidiyaa miti ofiin jedha. Garuu nama miidiyaa ta'uun keenya dirqama. Anam akka miidiyaa kanatti fayyadamaan jira hin beekan. Subscribe kana qabaadhee akka itti dalagaa jira hin beeku, garuu inshaallah gaaf tokko ittiin dalaga. Yoo rabbi lubbuu na kaa'e. Akkasii, peace, nagaan naa oolaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganama isin hojii odeessuuf.